Har'a galgala Sumayyaa fi Sumayyaa Roozaa, Sumayyaa Roozaa. Har'a galgala koomee, har'a galgala koomee, har'a galgala koomee. Innaante Sumayyaa fi Sumayyaa fi Roozaa iddoo tokkotti innaan argu nanne jedhan. Maaliif anne? Wayyoon jedhe. Akkamittiin nahe, maaliif hin nahe qoy? Qoy, maaliif hin nahe? Wayinee, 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 Sumayyaan ani kaleessa viidiyoo hojjedheera. Sumayyaan hin danda'amtu. Hin gorsiti. Maa itti seetan? Ati akkamitti Seeyidootti heerumtee? Seeyidoodhaan nikaa godhattanitti moo ganaa nikaa godhattaa? Akkamitti Seeyidoo jaallattee? Ati hiriyaa koo duratti miti. Gwaaddenyaa koo duratti miti. Biyya tokko waliin hin jiraanneeyyuu. Kaleessa dheengadda namni mucaa sana rakkisee akkas godhee assaqaayya'ee siinis akkasuma si godha. Mucaan sun eenyudha? Ayyuu. Siinis akkasuma si godha. Ani baay'een si jaalladha. Ati obboleettii kooti takka Arabiffa. Amma godha mushkila, mushkila, wallaahi mushkila kitiir. Mushkila kitiirii dhaqa. Amaariffaa hin jiru. Hin jiru Rooza. Adeemi Arabiffatti qixxim qixxim maal godhu? Achi ati duraan naa Yaman jirtu nutti inaafta turteeyyuu jetteen. Jireenya keenyatti inaafta turteeyyuu. Ati dhiyoo kana nikaa jaarsa kee hiikte mitiyyuu, dhiyoo kana hiikte miti. Sayidiif jettee hiikte mitiyyuu jetteen. Sayidiif jettee hiikte mitiyyuu. Ishee akkamitti fixnatii kana yookaan ariitii kanaan jaarsa kee dhiyoo hiiktee nikaan buuse jettee ammatti immoo Sayidoo fuudhuu fi qophaa'aa jirtaa kwa Sayidoo jaallattee akkamitti moo jaalala duraan si keessa jirutu sitti agarashee jechuun maal jechuudha? Agarashee ummaa inni afaan Oromoodha. Sitti deebi'e yookaan sitti ho'ise, natti ho'isedha waan ta'e. Yeroo qufaan faa nama qabee ka'ee nama dhiisee namatti waan ta'eef bishaan faa dhiqatan natti ho'ise jedha. Moo jaalala duraanii sanatu sitti ho'ise? Isa duraan na Yaman jiru, na wal faana jiraan, na wal faana nyaannu. Innaa sana of keessaa jaalala Sayidoo qabda turte, isaatu sitti ho'ise iyyuu jette. Lakki lakki ittiin gaa Roozaa miskiinni keessa hin boossi. Maa boossi booti qoy. Achi ati obboleettii kooti. Ani siif hin yaadeette, ani siifan gadde, siif gaddeeni malee Sa'idoon siin ta'u. Sa'idoon si rakkisa, akka mucattii sana rakkise si rakkisa. Roozaan immoo ittiin bilbila ufee ijoollee isaa haa ilaalu daraa keenya jettu, lakkini nan barbaadu na dhiisee raqaata ani toon itti dawwaleeyyuu Sa'idoon anaan nan barbaadu qaata na dhiisee yoo barbaadde itti heerumi. Ande barbaadnaan immoo itti heerumi, ani waan si jaalladhu hiriyaa koo yeroo gwaaddenyaa hiriyaa koo durii waan taateef miidhamuu kee hin barbaadu, akka obboleettii kootti waan si ilaaluufi. Wajjin nyaanne, wajjin dhugne, wajjin biyya namaa keessa jiraannerra waan ta'eefanii callisuu dadhabe si ilaalee. Kanaafan callisuu dadhabe malee ati fedhii kee taanaan maal na dhibe, garuu hamma hiriyyummaa hamma obbolummaa sitti hima, Sayidoon siin ta'u, as keetti Sayidoo fuudhii wanti godhi kan Sayidoo diina taasiste. Na maal jetti Roozaan keessan immoo ati obboleettii kooti harka keerraa nyaadhee akkamitti ta'a kuni, baqaa dhiisee fixeeratte, carrasku fiqiruun jette, carrasku fiqir Sayid, jaalala Sayid fixeette. Ammanumatti immoo ammamma daqiiqaa kanatti immoo fixeette Sumayyaadha, isheen Sumayyaa ultinatti fakkaata dhugaa. Rooza ayi Sumayyaa hin danda'amtu, garuu dhumarratti waan isheen gootee shawwadde argitaniitu. Achiitti faarmaasiitti ergite saddeligyaa jechuudha. Faarmaasiitti ergite maaskii naa bitee jette. Yeroo si faana deemu yoo akka namni na argee nan hordofne dhufee mana kee bulaa, nama biraatti hin bilbiltu, waadaa naa gali, hin bilbiltu, ee hin bilbilu, dhufee mana kee bulaa, kana booda Finfinnee galuuyyuu natti dhiira, kanaafuu dhaqi maaskii naa fidi jettee Roozaa shawwatte, Roozaa obbiraa xirruk goote jechuudha. Ayii Roozaan deebitee naa dhuftu gabaa taateetti jechuudha. Lafa gabaatii nama barbaadanii argan gabaa keessa. Jechi amaa jette ani jette yeroon barbaadetti abbaan barbaade arguu hin danda'a. Yeroon barbaadetti nan arga abbaan barbaade. Inni garuu na arguu hin danda'u jette. Yeroon barbaadetti eenyuun argachuu hin danda'a. Sa'idoon garuu yeroo barbaadetti na argachuu hin danda'u. Yeroo kamittuu na argachuu hin danda'u jette. Na baay'ee tokko nama ajaa'ib jechuudha Sumayyaanii. Addisuu misti jette. Haadha manaa Sa'id, Ato Sa'id, obboodha miti, Ato haadha manaa obbo Sa'id ishee haarawaa faana wal argee. Ati bareedduudha. Maatte nama 10, namni 10 si hiriiruu danda'a. 10 ሰው ማንጋጋት ትችላለሽ jetteen duraa duubaan jechuudha. Maalitti goota kanaa ittiin Seedoo? Seedoo maalitti goota? Ati bareedduudha, waan si hafee hin qabdu. Kanaafuu abbaa fedhe si fuudha. Seedoon anaaf hin taane. Mucattii sanaayyuu hin taanetti, mucattiidha ayyuu nama argii deemte. Mucattii sanaayyuu hin taane. Anawuu na rakkise. Si'oo akkamitti sii ta'a? Innaa dura mana keenya dhuftaati. Jireenya keenya jechuun gaa'illi keenya akkama kamittuu gaa'ila inaafsisaa ture jette. Baay'ee gaa'ila bareedaa fi maatii bareedaa qabna turre. Ati sirriitti beekta. Nu faana nyaatteetta, dhufteetta, mana keenya bulteetta, jiraatteetta. Innaa gaa'illi sun kan akkas ta'e si amma si fayyadaa Sa'idooni siif yaadeenani boru yeroo rakkattu si ilaaluurra amma sitti hima si yaadeeni. Fedha kee taanaan itti heerumii jette. Innaa nikaa ol godhattanii tonnaan lakki. Lakki jetta. Sargiin keessanoo yoo mireennaan maanoo bakka dhiiseera itti. Dhiiseera, bakka fixeera. Bakka dhiiseera, dhiifamatti maal isheetti Sumayyaa dhiifama gaafachaa jirti. Dhiiseera ittiin. Dhiiseera, bakka ani hin barbaadu ittiin. Boossee jechuudha. Innaa isin walitti deebi'aayyuu ittiin. Isin walitti deebi'aa. Bilbilan bilbilaa, Sa'idoon haa dhufu, ijoollee isaas haa argu. Loosi maate. Kana kunillee xuruudha as keessatti kana haasa'uun ishee baay'ee bareedaadha. Ijoollee isaa haa argu adaraa kee. Odduu duuba kaawwatte, borsaa ishee, bilbila ishee fuutee. Isheenuu maqaan ishee eenyu, Roozaan, duruma illee itti himuu qabdi, garuu waadaa na galteetti itti qofa akka dhuftu nan amanaani, hiriyaa koo durii waan taateef Roozaa waan nan amanuu fi Muniiraa itti isheen Roozaa jechaan turre, original maqaa isheetti waamaa turte, Muniiraa jechaa turte. Roozaa maqaa yuutuubii waan ta'eef, maqaa miidiyaati. Na Muniira nan amana waan ta'eef qofaa ishii dhufti, waameeraa itti Seedoo faanaan dhuftu. Na kanaafillee ammallee isheen kun immoo Sayidoon dhufee haa argu ijoollee isaa, adaraa kee, loosimaate loosimaate, miila qabachuudha. Lakki lakki, ati hin beektu, inni ana na dhiiseera. Ana nan barbaadu. Adaa ani bar Finfinneen jira, yoomna barbaade. Finfinnee keessan jira bar, yoomna barbaade. Adaamaadhaa dhufee yoomna barbaade. Kanaaf inni qaata na dhiisee. Jettee dhumarratti maa jetteeni, maal jetteeni, si faanan galaa jettee Ruuza. Bakka wajjin galla ana biratti moo jenna achi dhuftee jaarsa koo na jalaa hatuuf jetteen, baaleen lixqammiinoon indee jaarsa qabda, jaarsa qabdaan gara fuulduraatti yaadaan jira jetteen, inni rakkoo hin qabu, bakka rakkoo hin qabu gara fuulduraatti jetteen. Na anyways Sumayyaan keessanii akkanatti Rooza zeeroodhaan gashite jechuudha itti hojjette. Roozaan illee Sa'idoo jaallachuu ishii jala murtee hin mirkaneeffanne moo akkamitti har'a kaatee Sumayyaadhaan fixeera jaalala Sa'idoo baqqaa ittee boossi. Oshoo. Sumayyaatu haaraadha. Sumayyaa dur waliin beekan, viidiyoon isaanii guutee barka wal faana dalagaa turan, mana walii dhaqaa turan. Sumayyaan ishee duri, Roozaan ishee duri, Sa'idoon ishee isa duri. So har'a Sumayyaa arginaan akkamitti akkas jettee boossi? Sumayyaa fuulduratti maa boossi? My question.